jedhee jechisiisaa dhooftee dhoofsisaa intala kalloo faallaa ilma kalloo faallaa nurraa qabi. Intala khayrii ilma khayrii natti qabi. Hasafuu Oromoo beeku, hadudhaa Oromoo beeku, ka dhiira ta'e, kan akka xiinxallaa Jawaar Muhammad ta'e, xiinxallaa siyaasaa kan akka Jawaar Muhammad tokkicha akka kuma, tokkicha akka mileena kan wayyaanee fuuldura taa'ee osoo namni tokko hin galin biyyatti galee biyya abbaa isaa keessa zooree likkii isaanii himuusan yaa Rabbi dhiira akkasii naa kenni kaa. Dhiira homaa homte kan akka Daawud Ibsaa kawama hundaa namuma komatu kabara hundaa namuma arrabsu yaa Rabbi narraa qabi. Dhiira qabsoo laamsheessu, dhiira dhokaasuu hin beekne qawwee qaba jedhu